Maameen gargaartaa amma hudduu illee garagalte. Anamma otoo namni duute duute ishiin oolu hin duuti malee nama hin gargaaru. Hudduu isii akka xuraa garagaltu ol finqillaattee nama gargaaree dammata. Baay'eesuus galee haadholii koo warra beelaa'u isaanitti dira isaanitti nuwwisu warra qooda qoo'ee nyaatu isaan hin laadhu ittiin barbaree yaabatan. Nama gargaara. Amma lamaan jechuudha. Hiyyootii too kana keessatti jechuudha. Tijii iluu. Tijii iluu. Wayi kuma kee. Lawaas የሸዋ ልጅ nama nama gargaaru waraana dhibamee akimii keessa. Irra caala waan akkana taaneef ikkoo daafii keeti beekta miti daafii keetitti bar. Taragaaggaa'ee marti naqina looni. Ani gaafa takka birrii 1500 mucaa tokko gargaare. Gaaf tokko jaartii nama jimmaa mucaa jimmaa wayii 1000 Itoophiyaa galcheef. Ammas takka eenyudha? Ala balazaa tiijiin finxirraattee hudduu isii ol gargaltee nama gargaaru. Nama gargaareen beeku birrii tiyaa. Mikinaatu akka itti fidinatu beeka gaa. Fincaan madaamii tiyaa dhugee isa fide baran birrii koo. Fincaan isii elmadhee akka gaariitti akka aannan isaatti akka itti godhetan dhugee fincaa'ee fide. Yoo isin mana keettis gargaarsa godheen beeku marraa takkitti sana malee. Mikinaatu warra asirra jirtu hundi isii sobduudha. Takka gaaf tokko asirraan huddurraan handhurarraanii laguun na dhufaa jette. Waay. Maal beekaree kana waan inni godhe bakkaan dhuraa san cuqqaalee akka asii dhufu goonamoo bakkaan dhuraa san dhiibnee akka hudduu dhufu goonamoo maal dhugaye birrii dha jette. Hudduu wayitirra handhurarraan inni natti dhufaa jette. Ani hin beeku. Geetaan maaliifin waan waaqayyo godheedha kun cubbuu isiin hojjette hin beeku waan. Ani saaxinii kan isa mana madaamiti baay'een hin banne. Kuni ana eeganii jechuudha. Imaaraatii kana keessatti waan narra gahe na eegatu. Hin banne hamma mana madaamii keessa jiru kana meeshaa kan hunda yaani birriin duraan hojjedhe na fida. Bu'aa isaa deebisee na fida malee kuni maxabbaqaa tiijiti kan mana madaamii kootiiti kun. Kan mana madaamii keessa jiru lakkaa'u sun ammallee cufaa jira. Maaliif ofiinan eega gaa? Huddutti gaafa udaan na rakkatee gana gadi ba'ee jechuurra qarfaddaraa surra umurii kanaan hudduu koo jala birrii koo kaawwadhee gaafa rakkadhee birrii kootiin gadi ba'ee bakka barbaade barbaadu biyya galee barbaadu hudduu too marammaree barbaadu hudduu too fanaqqalee barbaadu opereeshinii godhee barbaadu riippoort ofirratti godha hudduu koo jechuudha mirga kiyya. Jedhaa hudduu Oromoo jala kaa'ee jee qarfaddaa raasee Oromoo maaloo jee hababaa Oromootii fi gastii Oromoo ganaa Arabaa hutti sakka'ee mana akimii keessa ciisee hudduu ol galabbaxee ganaa waa'ee Oromoo kadhachuurraa akkanatti maxxabbaqaa 15 15,000 16,000 10,000 14,000 bobaa kee jala kaawwattee akkanatti zannaxxee hojjettaa jechuudha. Tana immoo kilkilkil gooteet intala haadha gadaboo koo sareessi haa nyaattu ilmoo hudduu natu huddutti gobaasi naqa. Manduusoo haadha raa'u maal godha safara dubartiitti ati jammar minni calbo esi minni hazaa waaqayyo kee kadhachaa dhibee narraa fageessi kan hojjedhu kana barakata naa godhettee tsilootii kee godhachaa feesbuukii keetti kaffatachaa waan kanarraa si hafeen biddeena bitachaa hirriba gaarii rafaa bu'aa ይሄ ነው bu'aa jechuun mana madaamitii bahee bu'aa jechuun hirriba gaarii raftee biddeena gaarii nyaattee bakka hiriyaan kee deemtu deemtee zannaxxee galtee uffata gaarii uffattee galtee eefa nyaata uf dandeessee eefa zanaa itti hojjattee fayyaa qabaattetti yuun is feelti bangist. Si galee hudduu namaa jala teessee gaafa kadhattu gaafa idimee likkii kee mana arabaa keessa teessee hoggaa 7 mana arabaa keessa hojjattee deebitee hoggaa 2 itti dabaltee hoggaa 9 biyya ombaa keessa hojjattee deebitee garaa aftee ciistee Oromoo na gargaari gaafa jettee Oromoon takka si gargaartu gaafa si gargaarte quba kana afaan si gootee si keessaa gaddachaafti. Idimee likkii Oromoon si biraan haftu kan birrii sii kennitees kan birrii sii hin kenninis. Egalee Oromoo na kadhattee Oromoo koo birrii naa kenni jechuurraa yaa Rabbi fayyaa naa kennitte calqaba waan gaarii hojjettee waan gaarii kaachuu si wayya. Si galee ani akkanattan saaxinii koo kanan banne ani gurree bira ture saaxiniin kun eeggadda naa dhufe. መጠበቃ የሚለው አለ። መጠባበቃ biratti immoo akkana goota laal. Biratti. Maal immoo cabsan fakkeenyaa jechuun muka sitti naqaa qoyte iftuu hararee kan jettan qoyte. Akkam zayitichi inaaf yaadamuudha fakkaata. Yeroo afaan Oromoo barreessu wal jalaa dhagaa dhagaa godhi barreessi. Yoo sanan fidee arraba kana fakkaatu hudduu fi afaanitti cuqqaadha. Iftuu harara kan jettan. Addaan babal'iste safaa safaa godhi seeran naa barreessi. Sin akkima seerani. Hospitaalatti jiyoo barbaadde. Hudduttalli immoo dirqibsi godha afaanitti hidhiisi wajjin. Xoqqoo. Anya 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 anya. ከዛ አሁን ተጠራቀመ። እኔ በፊት ቶሎ ቶሎ ስትላክ እሰራለሁ። አሁን ግን ስራ በዛ አይደል? ተንትን ተባረኩ። በቃ እኔ እንዴት ለቅ ማታ 3 ሰራሁ አያልቅም። ላዚም ከፍተሽ እንደዚህ Minni qoy kennaa sin galchaa si argaa sin jira. Takka raggaxa. Waan ati barreessite hin beeku ani. Buchoo oo! Buchoo coming! Buchoo! Buchee! Buchuu! Buchee! Buchuu! Buchee! Buchee dhuftee! Buchuu! Buchee! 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 Wanti kun nagaan siif haa ta'u lubbuu. Buchoo naan jedhame. Buchoo jirtaa saruu lubbuu. Digoo Wayyee. Warra kaan muhiitii godhi lubbuu nagaa keetiif dhimma. Jira lubbuu. Kennaa gaafa birrii kenna waraabbatanii gaafa birrii fudhatan gaafa birrii kennitu isaan isaatitti na ajaa'ibe bar. Isayyuu iddoo lamaa gashinee fi bannaati. Ati carraa qabda sanuu sii deebi'ee. Otoo edda ta'e otoon isaan Itoophiyaa dhagashe sun naa deebi'eeraate lamaan isaa. Ati immoo hin jaallattu. Isayyuu abbaa manaa koo si lubbuu isayyuu abbaa manaa koo boo'ee boochiseen harkaa fudhe dhugaa ishii Itoophiyaa sanbaa. Dhugaa waaqayyo. Gargaarsa immoo namaa gootu qalbiin namaa gootu bakka lamaa. Dhugaa natti xinnaate. Dhigoo koo bakka jiraatte dhugaa rabbi. Namni nama quban qabdu bar kiristoosii namni akkuma asirra si argitetti si beetti waaqi. Otoo waan isaan hubatiin waa kakakakaka inni Itoophiyaa kana. Ani birriin Itoophiyaa xinnaatti jedhee tanan birri amma kanaa yabbaa kun nama rakkate jedhee gash garaana gahuu didee natti dabale asii. Inni Itoophiyaa iyyuu hin gaadee ani si jamman weeni miskina wallaahi laazim. Numatu dhaloonni bara kanaa gooftaan isaanii faadheessa. Ammaan booda nama hin gargaartaa amma hudduu illee ol garagalchee. Anamma otoo namni duute ishiin oolu hin duuti malee nama hin gargaaru. Hudduu isii akka xuraa garagaltu ol finqillaattee nama hin gargaarreetti dammatu. Bayyesuusim galee haadholii koo warra beelaa'u isaanitti dira isaanitti nuwwisu warra qooda qoo'ee nyaatu isaan ilaa ittiin gargar yaabatu. Nama hin gargaarre amma lamaanninyaa jechuudha hiyyootii too kana keessatti jechuudha tijii iluu Wayi kuma kee. ለዋስ የሸዋ ልጅ nama hin gargaarre waraana dhibamee akimii keessa. Irra caala waan akkana taaneef ikkoo daafii keetii beekta miti daafii keetitti bar. ተረጋጋይ ማርቲና ነቅና ነው Ani gaafa takka birrii 1500 mucaa tokko gargaare. Gaaf tokko jaartii nama jimmaa mucaa jimmaa wayii 1000 Itoophiyaadha galcheef. Ammas takka eenyudha? Haadha balazaa tiijiin finxirraattee hudduu isii ol garagalchite nama hin gargaaru. Nama gargaareen beeku birrii tiyaa. Mikinaatu akka itti fidanatu beeka gaa. Fincaan madaamii tiyaa dhugeessa fide baran birrii koo. Fincaan isii elmadhee akka gaariitti akka aannan isaatti akka itti godhetan dhugee fincaa'eeta fide. Yoo isin mana keettis gargaarsa godheen beeku marraa takkitti sana malee. Mikinaatu warra asirra jirtu hundi si sobduudha. Takka gaaf tokko asirraan huddurraan handhurarraanii laguun na dhufaa jette. Waayi. Maal beekaree kana waan ni godhe bakkaan dhuraa san cuqqaalee akka asii dhufu goona moo bakkaan dhuraa san dhiibnee akka hudduu dhufu goona moo maal nu gahe birriidha jettu. Hudduu wayiitirra handhurarraan inni natti dhufaa jette. Ani hin beeku. Geetaan maaliifin waan waaqayyo godheedha kun cubbuu isiin hojjette hin beeku waan. Ani Saaxinii kana ifa mana madaamiti baay'een hin banne. Kuni ana eeganii jechuudha. Imaaraatii kana keessatti waan narra gahe na eega kun. Hin banne hamma mana madaamii keessa jiru kana meeshaa kana hunda yaani birrin duraan hojjedhe na fida. Bu'aa isaa deebisee tana fida malee kuni maxabbaqaa tiijiti kan mana madaamii kootiti kun. Kan mana madaamii keessa jiru lakkaa'u sun ammallee cufaa jira. Maaliif ofiinan eega gaa? Huddutti gaafa udaan na rakkatee ganaa gadi ba'ee jechuurraa qarfaaddaraa surra umurii kanaan hudduu koo jala birrii koo kaawwadhee gaafa rakkadhee birrii kootiin gadi ba'ee bakka barbaade barbaadu biyya galee barbaadu hudduu too marammaree barbaadu hudduu too fanaqqalee barbaadu operation godhee barbaadu report ofirratti godha hudduu koo jechuudha mirga kiyya. Jedhaa hudduu Oromoo jala kaa'ee jee qarfaaddaa raasee Oromoo maaloo jee hababaa Oromootii fi gastii Oromoo ganaa Arabaa hutti sakka'ee mana akimii keessa ciisee hudduu ol galabbaxee ganaa waa'ee Oromoo kadhachuurraa akkanatti maxxabbaqaa 15, 15,000, 16,000, 10,000, 14,000 bobaa kee jala kaawwattee akkanatti zannaxxee hojjettaa jechuudha. Tana immoo kilkilkil gooteet intala haadha gadaboo koo saree si haa nyaattu ilmoo hudduu natu huddutti gobaa si naqa. Manduusoo haadha raa'u maal godha safara dubartiitti asi jammar minni calbo esi minni hazaa waaqayyo kee kadhachaa dhibee narraa fageessi kan hojjedhu kana barakata naa godhettee tsilootii kee godhachaa feesbuukii keetti kaffatachaa waan kanarraa si hafeen biddeena bitachaa hirriba gaarii rafaa bu'aa iheenoo bu'aa jechuun mana madaamitii bahee bu'aa jechuun hirriba gaarii raftee biddeena gaarii nyaattee bakka hiriyaan kee deemtu deemtee zannaxxee galtee uffata gaarii uffattee galtee eefa nyaata uf dandeessee eefa zanaa itti hojjattee fayyaa qabaattetti you is fancy bangist. Si galee hudduu namaa jala teessee gaafa kadhattu gaafa idimee likkii kee mana arabaa keessa teessee hoggaa 7 mana arabaa keessa hojjattee deebitee hoggaa 2 itti dabaltee hoggaa 9 biyya umbaa keessa hojjattee deebitee garaa aftee ciiftee Oromoo na gargaari gaafa jettee Oromoon takka sin gargaartu gaafa si gargaartee quba kana afaan si gootee si keessaa gaddachaafti. Idimee likkii Oromoon si biraan haftu kan birrii sii kennitees kan birrii siin kenninis. Egalee Oromoo na kadhattee Oromoo koo birrii naa kenni jechuurraa yaa Rabbi fayyaa naa kennitte calqaba waan gaarii hojjettee waan gaarii kaachuu si wayya. Si galee ani akkanattan saaxinii koo kanan banne ani burree bira turee saaxiniin kun eeggadda naa dhufe. Si galee maaliifiini? Habibti maaliifiini? Maxxabbaqaa የሚለው አለ መጠባበቃ biratti immoo akkana goota laal. Biratti.